Gammaddaan jennee martuu. Breaking news፣ ሰበር ዜና፣ የምስራችን ማስታወቂያ፣ إعلان بشرى سارة لكل المسلمين في أنحاء العالم من قلب تطبيق إيمو من مركز الإخلاص. Karoora guddaa qabatee ka'ee jabaadhaa baradhaa ilaahii guddaatu isin. Beeksisa, odoo gammachiisa, aaga dhagahaa wal dhageessisa. Warri biyya keessaaf warri biyya alaa, inni xinnaa guddaa, inni dhiiraa dhalaa, isinitti jabaa kabajaaf jaalalaan. Markazul Ikhlaas Ejen makiinaa yoo deemtu ni godha kilaasi. Ilmaan eebbisiisuun markazni Ikhlaasi Quraanaaf hadiisaan argachiise chaansii wirtuu beekumsaati, koolleejjii yuunivarsiitii hadiisaa Qur'aanaati markazni Ikhlaasi maarree. Ejen dhaloota barsiisuun bakka kufee kaasee, qabee qabee dhaabee, fiixee gubbaan baasee, galaana beekumsaa sammuu keessa yaasee, dheebuu wallaalummaa ilmiin irraa baasee, ijoollee abdii boru sammuu hidhachiisee, haaromsee gaaromsee jabanachiisee, shigginyi diin islaam labatee qabatee boruuf abdachiise, hadiisaa Qur'aanan agarsiisee, karaa ilmii muuxachiisee, hawwii baasee dharraa barumsaaf carraaqee dhugoomsuun carraa urjeewwan abdii boruu eebbisiisuu farra congra jenneera مبروك ألف مرة. Eebbisuuf karoora guddaa qabatee ka'ee jabaadhaa baradhaa ilaahii guddaatu isin faa. الله أكبر! Maarree, Ustaaz Abul Fadli, Ustaaz Abu Sabirin diin Islaam barsiisuuf erga bahan fajrin, wallaalummaan kufee kunoo ife bareen, asitti baratee eebbifamuu fareen, fayyadamee carraa osoo isin tarin, bu'aan ustaazota lafan banne xaariin har'a eebbisiisuuf ilmaan ofii gaggaarii مبروك jedhaa jiru. Isaan haa milkeessu jenna Rabbal baari. الله أكبر! ما شاء الله! Maarree, markazni Ikhlaasii badamagane kunnoon kunoo taatee dhuftee taatisanii barattoota markaza Ikhlaasa eebbisiisuuf qophii xumuranii Oktoobara 2025 ji'a 10ffaa gaafa guyyaa 5 barataa barsiisaan immoo online hundumti kuwaane tan kabajaaf jaalalaa isin haa geessu affeerranii akka nurraan hafne hundumti keessanii galgala wiixataa haa taatu wal argan markaza Ikhlaasaatti dandamanna dangaa qallee isin eegna, hoolaa galaaf sangaa kararra dhaabbannee arhiibuun simannee isin fuuna harka. Karoora guddaa qabatee ka'ee jabaadhaa baradhaa ilaahii guddaatu isin. Ayyan, markazni Ikhlaasaa fiildii garagaraan barsiisee qaroomsee baasuun dhala qaram, Quraanaaf hadiisaan dhangaa barbara ilmi soorachiisee sororsee waa maraan guyyaa gammachuu kanan kunoo gahe har'a. Eeyyen, ni bareeddu miidhagdu waa maraan. Maar Ustaaz Abul Fadlii fi Ustaaz Abu Sabirin kabajaa fi jaalalaan eebba barattoota kennaa irraa akka nu wajjin qooda fudhatan yeroo isinin jedhan miira jaalalaa fi gammachuuf kabajaatiin affeerraa kabajaa isiniif taasisaniiru. الله أكبر! ما شاء الله! Eeyyen, keessummoonni kabajaa sagantaa kan irraa qooda fudhachuun eeggamaa jiran mashaayikootaa fi du'aata garaagaraa yoo ta'an, munashidootaa fi akkasumas ustaazota adda addaa ta'uun ifoomeeti jira. Guyyaan guyyaa gammachuu ta'uun maarree wal naman gaafachiisu. Eeyyen, iddoon sagantaan eebbaa kun itti gaggeeffamu gama toora onlaayiniitii yoo ta'u, aappilikeeshinii Imoo keessaa markaza Ikhlaasaa irra ta'u maarree kabajaa fi jaalalaan isin beeksifna. Eeyyen, Ustaaz Abul Fadlii fi Ustaaz Abu Sabrii hangafi amiirotaa fi miseensonni markaza Ikhlaasaa hundinuu waamicha kabajaa fi jaalalaatiin isin affeeraniitiin jiru. Maar hin hafamuun hafinaa, hin barreeffatamuun barreeffatinaa. Guddaa qabatee ka'ee jabaadhaa baradhaa ilaahii guddaatu isin faa. Mar ispoonsaroonni kabajaa kennaa barattuu Shamsi Ibrahim akkasumas barattuu Guyyoo fi ammas barataa Abuukii yoo ta'an, maar gaafa ji'a 10ffaa guyyaa 5ffaa 2025 jechuunis wiixata oollee galgala isaa wal argaan markaza Ikhlaasaa haa taatu isinin jenna. Bum eeyyen, eebbifamtoota guyyaa har'aatiin hangafe barattootaa fi ustaazonni markaza Ikhlaasaa fi akkasuma affeeramtoonni keessummoota sagantaa kanaa hundi keessanuu baga gammaddan, baga gammanne. مبروك ألف مبروك، congratulation، carraa gaarii. Yeroo eebbisuuf karoora guddaa qabatee ka'ee. Jabaadhaa baradhaa ilaahi guddaa. Gaafa Oktoobara 5 ji'a 10ffaa 2025 galgala Wixataa wal argaan Markaza Ikhlaasaa haa taatu isinin jenna. Hin hafamuun hafinaa, hin barreeffatamuun barreeffatinaa. Allahu Akbar.